Isin harmee hayyuu jettu amma tiyyaa attaman godhaadha. Summaa naa dhaqaa al tokko. Jaarsummaa kan maali? Tiyyaa isa dhumaa yaala isa dhumaa dhaqaati maaloo miillatti kufaa naa kadhadhaa. In ta'u taanaan achii booddee fala biraan falan ofan ajjeesa rakkina hin qabu. Aha, isa tiyyaaf jettee yeroo darbe badde amma immoo jaarsummaa deemna. Maalan godha ani bullukkoo nan qopheessa waan qophaa'u hundumaa nan qopheessa gamtaa wajjin dubbanneerra coqorsa kanas maal maal waan isin fudhatta hidhattan nan qopheessa adara ishee kana qofa naa rakkadhaa ija nama guddaa dandeessee hin baattu isheen mucaa safuu beektuudha tiyyaa baay'ee safuu kabajji. Kana gamtaadha kan qindeesse. Gamtaan dhiiftanii isinii anatu jira hirkootu jira miti inistiraaktar. Anatu immoo dhaqee salphata miti. Waan inni qopheesse maalittan beekan. Natti haafana. Jaarsummaadhaan jedhee ministiraaktar jaarsummaa madhattanii ma ila waa isin jettan isinittan hima hirkoon si jaallataa tiyya mucaan nama nagaadha anatu barsiise anatu nama godhe kilaasii an barsiisaa ture keessatti mucaa jabaadha mucaa sammuunsaas jabaadha mucaa garaansaa immoo qulqulluudha aannan adiidha garaansaa carraadhumaa kenniif jettanii naa gaafattu yeroo isheen carraadhumaa naa kennitu isin immoo hin deemtu galagaleeyyuu isin ilaalu an sana. Maal taasimarra adda baate yooma boqottee ati tiyyaama kana jedhu. Haa ta'u gaa haa ta'u hin deemna mee egaa nama dabalattee taa namoonni jijjiiruu moo qofaan deema. Tokko namootuma kakkabajamoo filuu yaade gaanii tokko isin jirtu lammaffaa immoo namootuma kabajamoo namootuma namnis dhaga'u hawaasa keessatti dhageettii qabus gamtaa wajjin nattu jedheen yaada. Ahaa. Anatu gamtaa wajjin hin ijaarsummaa asii deema. Maaf jibbitanii isinii gamtaa? Mee namni biraan hin jiru nama biraa qopheeffadhuuti yoo namni jiraate natti himi. Gamtaa maa wajjin nattu isatu walii galeeraati inistiraaktarii fi gamtaa lama taatanii madattu. Sitti meeraa nama biraa barbaaddadha. Nama naa wajjin hin deemu namoota lamaan sadan tokko isayyuu. Isayyuu sababiin isaa qofaa deemee dhimma hin qabu. Gamtaa wajjin deemuu immoo hin danda'u siluma isaa. Mana maatii yaadda baafteetta?